Nagaan koo isiniif haa baay'atu Oromoo Oromtitti saba koo wanan jaalladhu. Warri oolmaa keessa jirtan akkam ooltanii? Ani immoo galgala ta'ee galgalli waarii tun akkam? Fayyaan keessan nagumaayi jirtu? Faarri tolaa maaltu deemaa jira? Mee waan tokko tokko waliin haasofna. Wama xiqqoo tokko dubbadhee tananii ba'a. Yeroo hundaayyuu quuqama saba kootii waan ana natti fakkaatee waan gaariis ta'uu kara kootiin gaarii jedhee kanan dubbadhu namoota kaanii hamaa ta'uu danda'a. Namoota kaanii immoo iyyuu ani mirga saba tokkoo nama tokkoo dhiibuuf odoo hin ta'in waanuma natti mul'ate waan sabummaadha natti dhagahamin dubbadheetu ba'a. Mee oolman akkamii waaritullee akkamii jirtu? Yaa saba koo, yaa saba gaariyyoo, uummata koo, uummata tolaa, uummata gara laafecha, uummata gabrummaan miitee, gabrummaan sarditee bitaa mirgaan qabdee garatti mixiqu dhabee rakkinarra jiru. Anillee isinuma keessa akkasuma ilmi keessan tokko nagaa jirtu. Egaa nagaan isiniif haa ta'u jedhee amma waan tokko dubbadha. Maaliif yeroo hundaayyuu yeroon dubbadhu waa'ee gabrummaati. Gabrummaan dhamaaftee biyyaa nu baaftee kun biyya keessatti rakkina hamaadhaan qabamee bitaa mirgaan sardamee dhabamaa du'aa rakkataa miidhamaa kan jiru. Yaa saba koo wanta tokko hubachuutu nurra jira. Gabrummaan hamtuudhaa ulee gabrummaadhaan dhaanaman jalaa bahuudhaa fi silaa wal hordofanii waan wal dhagaaniit waliin deeman. Garuu hundaanuyyuu kan tokkoof qajeelaa tokkoof dabaa ta'a yoo gabrummaan namarra tutturtee nama salphifti. Salphina gabrummaanii. Kanarraa kan ka'e wanti yeroo ammaa waraanni adda bilisummaa hojjetu hojjaa fonqolaa itti fakkaatee namoonni baay'een miidiyaa kanarratti ba'anii kanumti of waraanu kanumti of nyaatu kumaatamaan jira. Yaa Oromoo yaa hubannu. Yoo gabrummaan tuni akkasumatti itti fuftu taate hundumti keenya wajjumaa suduudan garas deemna. Hidhaan numatti jabaatatoo deema malee wanni nu furu hin jiru. Oromoon wal malee hin qabnu firri keenya takkicha. Kaayyoon teenyas takkittuma. Bilisummaadha. Bilisummaa immoo kan ittiin baanu waraana Oromootiin. Maqaan Oromoo jedhu suni hunda keenya suduudan bakka tokkotti fida. Bakka tokkotti nu fida ilmaan aayyaa. Hamma feete carraaqi, hamma feete waan feete godhi, ishiin suni karaa takkittiidha nu argisiifti. Ishiinis immoo maali? Bilisummaa keenyaaf kan bakkaan nu ga'u maqaa Oromootiin kan dhaabbate waboo duwwaadha. Maqaa moggaasnee yoo nuyi wal arrabsine, yoo nuyi sujuudaan bakka tokko hin dhaabbanne, namni miilaan bakka tokko dhaabbateetu iyyuu jabaatee dhaabbata. Miila lama qabna jennee bakka lama dhaabbachuu hin dandeenyu, bakka sadi dhaabbachuu hin dandeenyu. Takkittuma kan kaayyoon nu qabnu. Kaayyoon nu qabnu maali? Bilisummaa Oromoo, walabummaa Oromiyaati. Ilmaan ayyaa yaa hubannu. Yaa hubannu, yabooti yaa hubannu. Miidiyaan bilisa nun baasu ilmaan ayyaa. Yookiin immoo iyyuu horiin funaannee gargaarsaaf uummata keenyaaf achi erginu suni har'aaf eeyyani xiqqoon gargaarti. Boru garuu gabrummaan achuma jirti bakka sanii warraaqxu. Hiddaan buqqifnee darbuu kan dandeenyu hannuu dhaabbate bira dhaabbanneeti. Yaboo dhagaa wobootti darbuu dhiisaa. Wobootti dhagaa darbuu dhiisaa. Waan isinirraa barbaadamu yaa miidiyaa Oromoo. Yaa miidiyaa Oromoo lakkii gabaasaa. Lakkii gabaasaa. Boru hin gaabbituu boru bakka dhaabbattanitti qaaniin isinirra deebi'a. Oromoo balbalaan deemuun qulqullummaadha silaa. Nyaamni akka nu keessa galeetoo nu rakkinne nuuf godha silaa. Yaa bootii, dorgommii quxa hin qabne gootu isin. Maali, namni balbalaan dhaabbate balbala diina cufa. Akka deemtanitti suduuda saniin cimaatii dhaabbadhaati, WBO faana dhaabbadhaa. Ilmaan ayyaa kanan isin gorsu. Torban hin dhaabbattu, torban tan kan turtu Tigireen nurra. Dubbiin abaarsaayee torban takka nurra hin turtu yoo nuyi tooftaa waan ittiin qabnu kana. Jawaar Mohammad wanni inni dubbate baay'ee kan na gammachiisu keessa maal seetan? "Miidiyaan bilisa nun baaftuu," jedhe bahe. Miidiyaan bilisa nun baaftu, garuu dhimma nuu baafti. Dhimma nuu baafti jedhe. Egaa kana dhagaa, yoo uummanni Oromoodhaa han dhimma isaa baasu duwwaa jala bu'ee bilisa kan baasu hin gargaarre, garuu rakkinni kan isaati. Dhiifama. Yaa hubannu. Hubannaadhaan tooftaa dhimma itti baanee bilisummaa dhiyaatte tana haa xummurru. Xummura gabrummaadhaa jabaannee hiddaan haa buqqifnu. Hiddaan haa buqqifnu. WBO bira haa dhaabbannu. Hidda diinaa yoo hin buqqifne, ilkeen eega achi jiraattee bakka sanii inuma nu nyaatti, beekadha. Waraabettiin waraabettiidha. Jarri waraabecha. Beektuu? Wanta ummata kee umma keessa galu hundarraa waraabechi, bineensi daggala keessa galu keessa waraabettiitu hamtuudha. Waa hundaayyuu fixxeetuma nyaatti. Maaliif? Sodaattuu waan taateef. Sodaattuudha. Takka hin dhiiftu, isa biyyaallee hin dhiiftu. Hin cicitanitti fakkaata. Dhiifama. Neetwoorkiin xiqqoo rakkina qaba. Jarri bineensa caalaa hamtuudha. Tigreen ummata gisee sammuu qabuu miti. Dhuguman isin jedha, ummata sammuu qabuu miti. Kottee isaanii kottee falfalaati. Kottee murtuuti. Dhortuu fi murtuudha warrattiin tun. Fira isaaniitiif, ollaa isaaniitiif hin tolan. Warra afaan tokko haasawaniif hin tolan. Gosa tokko keessaa warra ba'aniif hin tolan. Kanaaf daa'ima isa biyyaa urmii 7 maal haa godhu jedhanii ajjeessu. Urmii 7. Sanummoo snaapparaan imaammatanii. Yaa Oromoo, boru sittuu dachaati. Yaa warra miidiyaa, boru obboleessa keetii fi ijoollee keeti kan akkasitti dhaabu. Kallatti kan dhaan obboleessa keeti. Hankallacha dhaan suni obboleessa keeti. Lammii keeti, dhiiga keeti. Yoo dhugumaan dhiiga Oromoo qabaattan. Ani kanuman jedha. Wanni biraan jiru. WBO biraa dhaabbannu, waan jiru kanuma har'aa fi kanuma, nagaan naa jiraadha. Miidiyaan baay'ee rakkisaa jira neetwoorkiin. Kanaaf naa jiraadha, fayyaa naa ta'a.